Qoy. Maal asii godha? As gidduu maal godhe yaa Rabbi sodaadhuuti. Qoy. Jinniin osoo itti maal kan boo? Laa ilaaha Abdalla. illallah. Qabee ta'a moo isa kamisa? Boo. Abdalla. Abdalla. Saakila maali godhe? Hogga. Ni qabdu naawala. Egaa waan irra walii galan dinga. Uff. Awwaay qilleensi nama qabbanaa. Akkin jedhe mana kan jedhe mukayyoo basii banaa waatu. Mana sunni owwaadhisi mana. Barkiyyaa. Otoo wallahi Abdalla. Haraam haraam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiru jirtu kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya, akkuma beekamu egaa anaa fi Mahammadiitu manaa bahee kunoo Abdallaa mana jiru isa barbaaduudhaaf shaaraa rabbaaneeti jira. Mahammad, mee salaamta gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya, akkamiin egaa keessanii fayyaa jirtanii jaa. Abdallaa nagarree mana nuti keenya bee ulaa cabsee uff jee, manni inni nuti itti qabnee keenyee fi manni liinaan jirtu waan walitti dhiyaatu. Foolee isii danda'u sagalee isaanii fedhu uu ak je'eeti bahee kutee jedhanii nurra bilbilan. Osuma viidiyoo liinaa dhukkubu maruu jirruutuma jidduun dawwalee nutti himan. Stop kaameraa keenya godhannee gama isa barbaadutti amma gabbaanee ala jirraa jechuudha. Kanaafuu gama dachaas. Mee saniifuu reefu gaa agartanii jirtanii, saniif xiqqishoo nu yaachisee, mee amma ammaan tanaa gaa waan nurraa ta'an qabnutti ni deemna Hanga isa filaanii. barbaannee wal agaru takkatti. Hangee akkasi xiqqoo yaanee laallagaa, inshaallah hoggaa isa gara keenya ijoollee dhalaa takkaan nutti himee asiin kun ganda kana keessa isin achi kutee nuun jettee, mee gaa yaanee barbaannee inshaallah, mee laalime. Hin jiru. Bakka inni guyyaa keessa fiigu. Kana guyyaa kana. Isinos ni jira. Sillee hin jiru. Mee akkana gad deebi. Akkasii daawwattoota keenya, hanga isaa agarree baasuun takkatti akka nu faana turtan isin. As gubbaa afaan ni baame hoo? Laa, asirratti ol hin boonu. Ni baaboo bayaa ammoo as gubbaa hunda. Ni baallee ni garuu silaa qaata himan ijoolleen ni himsi. As gubbaa afatti ol baa jedhis daawwattoota keenya, maaliifuu akka bashootti muka gubbaas deemaa fooqii gubbaa fi kana kana malee waan wannaa miti. Saniif inshaallah gaa du'aayii gaa itti godhame aboo. Laa ilaaha. Seejaa. Maamati kunoo ati wala. Boo. Qoy. Maal asii godha? As gidduu maal godhe yaa Rabbi sodaadhuuti. Qoy. Jinniin osoo itti maal kan boo? Laa ilaaha Abdalla. illallah. Qabee ta'a moo isa kamisa? Boo. Abdalla. Abdalla. Saakila maali daree? Abdalla. Walirra gogoge moo? Bakkuma akkam taasise? Kunoo gaa daawwattoota keenya, agarree jirra, bakki inni jiru agartanii, kunoo gaa rakkoo tana gidduu taa'u jira, asii wannan jira. Wayyaa rabbii kiyya. Abdalla. Qabi qabi, as baasi amma. Qabi as hot hot. As bahi. Kai galaana. Hayyaa hot. Kai kai. Hayyaa. Aw galaana kai kai. Wayyaa. Wayna dhaabi. Galaana kai Abdalla. Abdalla. Kai kai galaana kai kai karbana yana. Boo. Abdalla. Yee. Abdalla. Abdalla. Namaan nu dhagaa. Dullee iyyuu hin feenu. Okay. Beekamee jinas baasti kun ijaa. Qabee qabee si baasee. Soda baase. Qolqolee nama Hey. Isan deema. Mana. Kai karbana yana. Hayyaa. Bishaan tokko godhu jira. Deema. Qabii qabii amma deema. Deema. Deemu. Deema. Soos. Sagalee la. Nun namaan dhiisanii. Inni Qabii deemee. Poolisaa. Poolisaa jira. Tefi mootummaa ganda kana jira, qabii deemee qabii. Abooka. Qabii. Suuta ganda nutti ni hiisni. Seenee adarsan maas duwwanne kan jedhan. Dhiisi yaa dallaa dhiisi. Awoo yaa meetii deebi. Adarsan namaan hin dhiisanii abooka. Yee. Haa qabii baase Mahammad. Suutuma baase yaa. As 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 asii bareeda. Mee dhagee Abdallaa waan hin siim. Dhagee. Dhagee haa. Waan hin siim na dhagee. La ilaha illallah. Abdallaa haskaraa dhufu jira yaani kee mana keenya. Bakki amma manni na jirraa sun gartee ni urgaawa. Manni kee hoo? Gandi sun gandi sun abaarsa qabaa dhiisii hin geessin ganda abaarsa qabu san maal ta'a? Anfittuu uchi ganda abaar deematummaan dhagesii atuu abaarsa qabda jedhani. Haan dhagaa kai mee mool. Deem dhaqi khalaas. Waliin deemnee deemnaa. Harkaan nan tuqin ati. Waliin deemnee deemnaa. Nan tuqin harkaan. Diimaan ana tuqu malee ati nan tuqin. Eh? Diimaan ana tuqu. Kana hin ibsadhaar. Mee gudurame. Kana mana keessa. Abdalla. Kaayyeen ana. Diimaa. Oo. Diimaa dhufte. Dhufee. Kaayyeen ana. Waan isin jooni gootaa miga? Waliin hidda. Nyaata hin finne ati. Nyaata fideetiin jiraati mana gadda nyaannaa kottu. Mana eessa jira? Mana jira kottu galla. Khaye khaye. As fideeti. Asin noo qici. Aanan ni jirani? Waa hundi siif bita. Aanan ni jirani? Waa hundaa Aanan jiraannas fide asitti. Khaye waan barbaadu hundi siif hin godhaati. Laa hin deemu gandi sana hin dhabu gandi sun ni ajaa'iba. Gandi sanii miti bar. Gandi warra mubaarak sun ni ajaa'iba. Gandi sanii miti bar. Laa hin dhabu. Achi hin fedhu. Gandi biraatiin Asumaan si ciisaa geessa. deema. Asumaan rafa. Khaye gandi biraatiin si geessa. Laa ganda birootis hin fedhu asuma inni urgaan laa kullaa. Ni urgaa. Laa akkasii miti khaye. Haasi qabi qabi yaa. Mataa kana guyyaa kanaan sirraa dhiqee maaliif akkana godhe Abdalla? Manni kun ni qabbanaa. Manni keenya kun. Manni keenya sun oowwa qabaa ni beektaa? Eh. Beektee ati mana keenya sun oowwa inni qaba. Ati ofitti hin dhaqin ni duuta. Azaaba sun. Gandi sun azaaba. Ganda warra azaabaan dhaqin. Azaaba yoo qabrii deemuu feete malee hin dhaqin jechuudha. Yaa koo mana galla. Si wajjin galuun jee bara. Hin deemu. Hin deemuu sin jee bara. Hin galu. Hin galu. Waan feetu maal feetu waan ati feetu hunda Gaafadhu eh. Nyaata nyaata. Nyaata siif bitee hin jira. Mataa marraan siif bitee. Gandi san hin dhaquu sin jee diimaa. Gandaan. Diimaa gandi san hin dhaquu taa'e. Eebanni beeka. Ganda bakka mana kiyya geessu. Mana keetitti ni yaala. Mana kiyya yaana. Jaartii fuutee mee? Jaartii fuudhan alhamdulillah. Sadii moo lama? Sadii maan qaba. Sadii qabda? Takka naa kennita? Siif hin kenna. Waan hundi si waliin jira. Mana wajji jalla. Eessa yaa? Asumaan deema. Wallah. Na shakkita gaa na shakkitumi. Na shakkitumi. Koofa asin asin koo. Eessa yaa? Mana kiyya yaana koo. Karaa asin asin gabboore. Koofa asin asin. Mana warra ganti san nun geessina ganti sun ni ajaa'iba. Sin geessu kottu kottu. Dhis xiqqoo asii ciisa. Yaa ni qabbanaa walaa asii la. Ayyee. Hogga. Ni qabbanaa walaa. Egaa waan irra walii galan dinga. Awwaay qilleensi nama qabbanaa. Akkin jedhe mana kan jedhe mukayyoo basii banaa wattu. Mana sun ni owwaanis mana. Bar kiyya mana Lafaa ol qabi mee lafaa ol qabi. Mana kiyyaan banaa tolke. Mana kiyyaan banaa tolke. Xiqqoo dhiisi mee sammuu naannoo owwaa xiqqoo qabbanaa fudhattu. Sammuu naannoo owwaa. Zeeta sirra naqee guyyaa sabdallaa wayi. Isa asumaan xiqqoo dhiisa. Akkin jedhe waan irra walii galan dinga nyaataa sideetiin jira waan hundi godheetiin jira mire. Ammaan nyaadheera. Kee walii galteen digine. Nyaadha quufee jira. Kee waan si akkin sin jedhe. Yaa xiqqoo sammuu naannoo owwaa dhiisi mee xiqqoo ana qabbanaa'u. Maal feete waan feete. Akkatti xiqqoo ciisaa dhiisi. Waan feete natti madooyee maal feete. Ooyiniin fedhamu. Bishaan qabbanaawaa taljii. Bishaanis waan hundaa waan fideetiin manaa qabu mana kiyya. Akkasi. Waan hundaa waan ati feetu hunda siif hin godhan. Nama. Mataa na qabi mataa kana qabi mataa kana dhukkuba. Ayyaa Ol kaas. Aywa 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 aywa. Akkas. Ati bar diimaa ni beektaa bar. Ijoollee dhalaa kana ijjitu sun tamaa inni ajjeesan ijoollee dhalaa kana yoo Ol deemi. ijjitu. Ayyee ijoolleen usaa ajjiin ijoollee dhalaa kana ciik ciik jettu sun hin dhagaa ijoollee dhalaa kana ijjitu hin dhageessu. Viidiyoo irra jiru. Dhageeffadhu dhageeffadhu. Viidiyoo irraa itti banuu jiran Nam ijjitee. tokko. Ijoollee dhageeffadhu dachaas. Ijoollee miti. Namaa waa itti. Dhagee ijoollee ciik jettu sun ijoollu. Televiziyoona keessa bara. Ijoolluma tanaan ajjeesan. Viidiyoo televiziyoonaatii. Televiziyoona keessa kun. Televiziyoona keessa. Deema asitti ganda kanatti ol ijaa. Boo deema as baala gee hundi deema. Kutaa kutaa. Kutaa. Deema ayi. Tokko mi'a manaa ijoollee. Ayyee kottu. Kottu. Eegaa. Khalaas. Hoo maal? Hoo gamanaa ol seenee. Galle bar. Hoo ol seeneeti nyaata nyaanni ta'a. Galle asuma fidi deemi amma. Nyaata moo? Hoo gamanitti ol seeneeti waan hundi mana siif taasisaa abdalla. Kin jedhe kun yoo naa waan irra taa'anii mana galleeti waan hunda bishaan qabbanaanis mana jira aannan siif deetiin jira mataa Akkasi. nyaata siif deetiin jira. Ayyee nu as. Waan ati feetu hunda siif hin godhan. Ni as khalaas. Hoo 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 gabboo hojjetaa. Mana yaana hin jenne. Kun hojjetaa. Namoonni as. Hosu hosu. Dala. Akkasii gaa daawwattoota keenya akkuma agartan kana. Sin jee diimaa niin beelee diimaa. Nyaata kee waa hunda siif fideen jira waa hundaa Way addu- waan barbaadu guutuu godheen jira. Way addu batiraan dhukkuba haadha addu batiraan na keessa harkifanne. Nayidi nayidi qajeeli. Yaa Na jabeessi na jabeessi. Diimaa luka sana akka teessuma kadhata hime. Waliin na harkisa asuma waliin na harkisa egaa. Way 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 way. Qoonqoo nyaattee kalee. Garaan kiyya kana meena qabnu laali qullaa waan takka keessa hin jiran qoonqoo mana fida. Duba giseen qoonqoo si fidu si mana keessa hin jirtu ammaan tana mana keessa maaliif deemte mee mana? Waan barbaadde siifin fidaa Achiin ciisaa kaan amma achiin ciisaa achi na geessaa. Waan barbaadde guutuu ba siifin godhaati kara mana kanaa kara tokko illee deemin sin hin jenne. Xiqqoo rafaa achi siqi minela. Achi siqi xiqqoo rafaa. Achi siqi. Akkasii daawwattoota keenya akkuma agartan kana egaa kunoo shaaraa irraa qabnee finnee jirra. Alhamdulillahi rabbil aalamiin gaa qoonqoo ijaa qoonqoo yoo qoonqoo itti dhuftes qoonqoo akkuma arge godhaa hin nyaatu gannaqaa yoo dirqiidhaan bira ta'anii sossobanii nyaachisan malee jechuudha. Yoo lolteen waan takka waan godhu hin qabu gaa. Maaliif jennaan gaa sheeytichallee itti yaamne gannee sheeytichi bifa wannaa keessa jira ifiifuu mashkuulaa jawaadeedhaa fi akkana gaa namoota hedduu bira jiran ajaash fa'aa bira jiranii dubbatanii anillee itti dhageetin jechuudha akkuma gaa viidiyoon irratti agartan sanitti mashkuulaa xiqqishoo guyyaa takkaa fi lama moo kana booda gartee hoggaan nama dila kana fixe booda nin dhufaa jee namoota hedduu warroota siirri wali godhee wal dhamaase hedduutu jira. Saniif gaa isaan san biratti biizii ta'ee jira waan ta'eef silaa gahaadha jechuudha itti finnee. Ati bara faranjiidha areeda maa baabta. Akkasitti gaa daawwattoota keenya akkuma agartan kana dinaallee gaa dhukkubee galgala kana dinaallee mana hakimaa geessinee finnee jirra. Amma halkan irraa yeroon tun sa'aatii meeqa sa'aatii Akkatti silaa 4 fuudheetilla. isa barbaanneeti dirqi finnee waan takka. Nyaatamu quufe amma. Amma quufe. Akkuma agartan kana gaa kunoo yeroo takka quufe jaa yeroo takka kottu. Kunoo maali? Girgiraadhi. Girgiraadha. Mee Laadii si kottu kottu maal si godhe. mee dhiisiin fuudha. Laadii si Maamud duraa kee gamas gaji kee duraa cimas gaji. Niin fuudha. Akkin jedhi dhiisi girgiraa maal goota miti nyaataan si bitate. Ichi kan inni jiraan nyaanni. Girgiraa faranjiin fuudhe san keessa faranjichi girgiraa leshi fuudhe. Mana kiyyaa dhufee waan takka yaadiin gaawwateetti waan barbaadu duraan si godhame. Harka kana narraa fuudhe na dhukkuba. Yaa'ii bichaa As laa bakka tana gartee misbaara silaa fiddee na dhohite asitti. Misbaara fidi deemi misbaara fi dhagaa fidi akkatti asin na dhahe bakka tanatti. Mataan kun si waan dala. Na oowwu dhukkuba la akkatti laa bakka tana waraanti laa. Way dhufan dhufan dhufan. Maaltu dhufe? Eenyu faan? A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Akkasii daawwattoota keenya nuti amma gammachuun keenya shaararraa qabamee ol deemuun sun gammachuu takka hafuuraan nu deebi'aa jechuudha. Hanga isheen sunis yeroo argate maal jee ka dura du'ee awwaalani yooniin isin jala gore akka fuulaatiin deemee naan jedhani ana taatu osoo maallaqan fudhannee waan kana hojjedha narra laalinaadhaa jee. Osoo maallaqa hin dalage osoo maallaqa fudhatee gaa maallaqa isaatiitti gartee miti abbaa barbaade bira dhagee abbaa barbaade dhiisa ammoo ani waan kana siirii hiikuudhaaf jecha niira lamallee hin fudhadhu jee jira. Sirraan dhorka abbummaa fedhe sin dubbatu kottaa. Hin barbaadu hin barbaadu hin barbaadu kalaas hin barbaadu. Hin barbaadu hin fedhu hin fedhu hin fedhu ati maal jechaa jirta? Hin fedhu achitti ganda sanitti hin soofattee hin fedhu mana warra liinaa baa hin fedhu hin fedhu hin fedhu kalaas hin fedhu mana warra liinaa baa hin fedhu kalaas hin fedhu mana warra liinaatti hin soofaa jirta hin fedhu liinaa mubaarak hayyee mubaarak liinaa bira deemu hin fedhu hin fedhu Niriya hin fedhu hin fedhu kalaas liinaa mubaarak bira deemu hayyee hin fedhu mana hayyee maama jaartii isaa bira ana geessu mana isaa ana geessu fedhu kalaas hayyee. Amma jaartii gara barbaadee jirra meesii ta'e. Fedhu abba 4 qabde 5 qabde. Batattee naa. Fedhu kalaas. Kalaas kalaas. Hin fedhu. Kalaas kalaas taa'e taa'e. Hayyee mana kiyyee Taa'e kalaas. jaartii Hiik hiik. Taa'e kalaas kalaas koo. Jaartii isaa biratti hin deemu. Jaartii geessu waan barbaade. Jaa fuudhe inni jaa. Jaa fuudhee. Jaa takkitti jalaa jiree itti kijibu jira. Ittiin kijibii mucaa namaatti. Dhiisee. Kalaas waan barbaade siin godhate. Maama akka nyaata san fitiif viidiyoo cufuuti. Nyaata san fitiif. Daawwattoota keenya bakka nagaan nu tura.